Ati natti himi ka waan isheen siin jette. Yaa akhii, sitti hin himuu, waa argite natti himi. Waa argee naan jettee mire, waan arge san natti himiiti, sammuu wanni argite maal? Wanti mana kana keessatti argee, mana kana keessatti otoo hin ta'iin shintibeetii keessatti waa argee, wanti sun immoo waan salphaa miti, waan qallaalii miti, waan lubbuu namaa balleessu jechuudha. Maali wanni lubbuu nama balleessu argite? Wanti kun yookiin anaaf qophaa'e, yookiin siifiif qophaa'e, yookiin Se'idiif qophaa'e, nu sadaniif qophaa'e. Maali inni ree? Aboo, wanni sun maqaan qabu? Maqaa qabaa, sitti himuuf hin deema, dhaggeeffadhu. Asiida shintibeetii keessatti argeen. Asiida. Asiida maal? Asiida. Asiida hin beektu. Eenyutu garii? Osoo uffata miicuu asiida shintibeetii keessatti arge. Isayyuu dhokatee wanni maksalaa jala seensistee uffata miicee ka'ee shintibeetiin qulqulleessa naan jedhu, wanni maksalaa keessa akkasitti bantee keessa jiru. Akkasiin jettee agartee jettee. Hin agarre. Eenyu kaa'e, si kaa'e? Si? La, yaani agarte akka agarte yooma agarte, ati akkamii agarte moo lafumaa fuutee waan wayii namarra dhoobbuun maali barbaachise? Ija teetiin garte? Ee, argee jira. Maal agarte? Argee jira viidiyoo. Yeroo isii osoo keetu agarte? Ee, arge. Innaa ishiin viidiyoo waraabdee Se'id akkas godha, akkas godha jettee argee jira. Asii dammoo ishuma tasfite. Yoo na namanne ta'e kan isin agarsiisa. Viidiyoo maal waraabde? Viidiyoo Se'id akkasitti balleesse jettee akkasitti Se'id qopheessitee jirtiyyuu asii. Se'id otoo as dhufeeti Se'iditti naquu deemtiyyuu. Rabbi baasee, Rabbi hambise malee. Eda kalee sanii fi deemi Sa'idii yaa naan jette. Eega ishiin itti naquuf ishiin qopheeffattee jirti waan qopheeffattu. Bagumaa Rabbiin as hin fidini Se'id, Rabbiin hambise kaleessa. Ani immoo dawwalee Se'idin illee mana kan hin dhufiinii, yoo nan si waan malee, yoo ana ta'uu barte malee hin dhufiinii jedheen itti himeera. Laala, osoo aduu akkas hin jedhin dura kaleessa dirqiidhaan asii wal lollee wal tumnee, asii dirqiidhaan deemi naan yaa wantu malee naan jettee na ergite, beekta. Ani ammoo ergasii akkas naan jette illee, ani akkasii rakkoo barbaaddu argeeti Sa'idiin bira hin dhaqne. Sa'idiin birallee dhaquu dhabuu osoo hin taane, dhaqeetuma waan kanaatti hin dubbanne, akkanumaan biruma taa'ee biraa deeme. Maaliif yoo akkas isaa waan akkanaa akkanaa jedhe, inni illee amala isaan beektaa, yookaan akkami isiintu akkas na goote jedhee dhufee rakkoo uumuu danda'a jedheetuma, yaani awwaa takka illee hin dubbanne, dhufeetuma hin didee naa didee jedheeni akkasitti itti hime simattu. Akkami siidaa, akkami adaasii yeroo sanuu jookii harka qabattee as dhaabatte, yoo nyaata nu kennu, bishaan nu gicu akkasi dhaabatti adaasii. Jookii qabattee dhaabattee yoo? Ee, jookii waan akka bishaanii keessa jiru qabattee mana keessa dhaabatarti. Ishiin kana qopheeffatteetti, bagumatti ittiin himin, baguma Se'idin waamin, kaleessa Rabbumatti sambise. Kaleessa isa qopheessiteefii jirti iyyuu, akka viidiyoo gadhiisteettu, viidiyoo iyyuu gadhiistee jirti. Viidiyoo sana iyyuu sitti agarsiisuu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya? Jirtu, baga jiraattan, bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu, fayyaa keessanii, nagaa keessanii isiniin jecha. Har'a wanti isin qabadhee dhufe maali yoo jettanii, wanti har'a isin qabadhee dhufe shintibeetii seenee tani waa'ee shintibeetii keessatti arge. Wanti shintibeetii keessatti arges maali yoo jettanii, asiidatu shintibeetii keessa dhoksamee jira jechuudha. Asiida kan eenyutu dhoksee? Otoo huccuu miiccuu asiida shintibeetii keessatti argee, ishiin immoo viidiyoo ishiin gadhiistu irratti Sa'iidii asiidaan fuula balleessaa, fuula Sa'iidiin balleessaa yoo jettu argee jira jechuudha. Viidiyoo ishiin gadhiiste irratti otoon uffata miiccaa jiru immoo maaliin argee? Asiida shintibeetii keessatti argee. Ishiin uma gootii jechuudha. Uma gootiin bakka iddi namarraan qabdu, ishiin immoo nama balleessuudhaaf irraa duubattuu hin deebitu, uma gooti jedhee yaada. Sa'iidi bichaallee miti, anillee baay'ee sodaachaa jira jechuudha. Maaliif? Lubbuu waan itti dhufee jiruuf, manadhaa erga seenuu ishii nafne, erga seenee bakka balleessee dhuma seenallee, anaanu guyyaa baay'ee naan jetteetti, balleessee dhuma badii kootiin seena malee akkattiin seenu naan jette. Animmoo baqa Sa'iidiifis baay'ee sodaadheera, ofii kiyyaallee baay'ee sodaadheera jechuudha. Maaliif? Asiitii as fiduun ishii zimmi jettee hin fiddu jechuudha. Namuma tokko irratti karoorfattee jirti malee akkanumaaf as hin fidne jechuudha. Dhugaan baay'een Sa'iidii sodaadhe jechuudha. Maaliif? Bakka tokkotti yoo argite, karaa irratti illee argite, akka tasaa harkaa qabaattee yoo jiraatte, ishiin gisee baay'ee dabduudha, baatattee illee hin deemti. Argitee yoo itti naqxe baay'ee tokko na shakkisiisti jechuudha. Asitti illee waamtee, akkuma Abdii bilbilaa waamsistee, nama tokko bilbilaan waamsistee, inni as dhufee dhuguma se'ee as dhufee akka tasaatti naquu dandeessi. Yeroo sana immoo rakkoo guddaatu deema jechuudha. Rakkoo guddaa. Uumamaa. Kanaafuu baay'ee na sodaachistee Rabbi isaa eeguun isaan isiniin jedha. Anillee dawwalee itti himee jira. Baqa yoo namnillee mana keenya si dawwalee mana keenya kootu siin jedhe, yoo ani hin ta'ini, anaaf Abdii yoo an akkasii hin ta'in hin dhufin jedheeraani, waan tokko nan gootu, Rabbi jira. Uma na gochuu hin dandeessu jedhee, ishiin akkas yoo goote rakkoo guddaa ta'a. Kanaafuu Rabbumti isaa eegu, innis of eegi jedheeraani, inni immoo homaayyuu itti fakkaanne, homaatti hin galchine, waan tokko nan gootu jedhee dhuma dhiisee jechuudha. Viidiyoo kanallee wanti waraabaa jiruu fi waan tokko se'ii taanan, waan tokko akka tasaan ni taanan ishii dhuma godhee jechuudha. Viidiyoon kun immoo ragaadha. Yoo inni waan tokko ta'ee jechuudha. Kanaafuu achiin naanni dhufe waan ishiin kaleessa jetteen Se'id biratti ergitee turte. Se'id immoo waan achiidhaan jee isa gaafadha jechuudha. Maaliifi suuta jedhee aariidhaan osoo hin ta'in, suuta jedhee yoon gaafadhe nu icciitii nan dhoksu jechuudha, natti himaa. Kanaafuu naanni dhufe kaameeraa dhoksedhe. Namoonni baay'een maa icciitii baasta jettanillee na arrabsuu dandeessu. Maaliif ni icciitii kana baasa? Yoo inni Se'id waan tokko ta'e ishiidha jechuudha. Akkuma ani isinillee beektani, isinillee akka beektani, kanaaf malee waan biraatii miti isiniin jedha. Dhugaan akka ba'uuf inni isiniin jedha. Kanaafuu ajii kaameeraa keenya dhoksadhee taa'ee eegaa, innuu nan dhoksu jechuudha, waan waliin haasaanii na faana tura. Sen. Seeni gamaa barrii cabsite. Waan dalagaa jiru taa'u. Eessaa dhufte? Asuma. As eessa? Asuma siin jedhe. As eessaan siin jedhe? Yaa kee asuma dhufa, alaa dhufa. Asin jira jette, as mana keessa jirtamu. As bakka maqaan qabu? Aadamiin bira jira kee. Maa maal nama qorqoraa ooltan taate? Maal si qorqoraa oolle? Maali gaa kunillee eessa turtee? Eessumaa dhuftee jechuun ani nama qorachuun kun maali? Poolisa maali? Bakka dhatte beekuu qabna ree. Kee bakka dhabee qabna. Ma akkanumatti baatee deemtee bakka itti duutullee hin beeknu, bakka dhattullee hin beeknu. Yoo du'e du'e jedhama kana maal jedhama? Yoo bakka dhattee bakka tokkotti duutellee bakka kee beekna jenneetu. Siddoo nama jechuun. Malee si hassaabneetu. Ati nama si yaadu hin jaalattu. Du'a nama jechuu hedduun jechuudha. Laa, yoo bakka wayiitti duutellee dhandhee ta'e fakkee fuunee. Kalaas yoo du'e du'e jedhama kana hundi jedhama. Duute jedhamaa, bakka reeffuma kee achitti barbaanna jenneetu. Haati mushi daruurii dirqama isin nama barbaadda. Namni erga du'e booda kana du'eera. Reeffa fuutanii dhiiftanii. Aaba dhugaa reeffi kee achitti. Haati erga du'e booda lubbuun natti deebi'e, kalaas lasuma. Ani siin jedhu. Maali haa ganamaan du'a nama jettee? Laa, ganamaan si yaadanne. Bakkuma dhaqxe miin siin jedhe malee du'i siin hin jenne. Akka tasaa yoo waan tokko taate si barbaanna. Dirqama yoo mana fincaanii dhaqu, mana fincaanii dhaqaa isii himee booqo, suuqallee dhaqu, suuqa dhaqaa isii himee booqo. Suuqa maal gootame? Suuqa otoo dhaqxe waa of harkatti qabattee dhufta, feestaala wayii qabattee dhufta. Waan tokko si harka hin jirtu, kan nama suuqa dhaqee dhufu fakkaattu. Fakkeenyaaf siin jedhe bara, yoo suuqallee gabbaye suuqa dhaqaara, yoo ollaa dhaqe ollaa dhaqaara, yoo mana fincaanii dhaqe mana fincaanii dhaqaara, dirqama takka takka isin himaa deemu qaba. Ee, dirqama nutti himi. Lakki, wanni akkasii bira hin jiru. Akkamitti si bira hin jiru? Dirqama baruu Natti qabna. hin himinaa, isinitti illee hin himu. Abbaan fedhe bakka fedhe dhaqee deemu mirga isaati. Amma nimtu jechuudha. Hin himu. Tole, nimiin dhiisi. Bakka barbaadde. Hin himtu kamii hima, gurra asiin seenee asiin gad maara. Aadamiin biraa dhufaa asiin jiru nageetti gurra. Tole, Aadamiin biraa dhufaa jirta. Amma kana dhiisiiti. Kan achumatti dhiisi. Kaleessa jaartiin kee maal siin jette? Maal si galchee jaartii yoo asiin nan jette? Daa natti mikamaa siin jette wayii. Maal sitti wanna sitti maal? Waa'ee Sa'id waa'ee waan siin jette natti himi. Akkam godhuuf sitti hima? Akkama godhu? Amaayyuu hin godhu natti Narraa himi. oduu guurtee achi olii gad deemtee faffacaasuufi? Eessatti faffacaasa? Kalaas kanaafuu dhaabadhu qaachuun. Jaartiin tee maal sin jette maalli maal sin jette? Maalumatu yaani waa qorqoruu maaltu sin geesse jedhee bara. Natti miree natti min siin jedhe wayiif hin barbaade. Maal nama barbaadde natti himi. Tole sitti himaati natti Himi himi. dur. Naa himi kaa dura No. maali? Waan barbaadde dura natti himi sitti hima. Wayi namatu wayi natti hime akkas jedheen wajjin ishiin immoo akkas jettee naan jedhanii kanaaf hin barbaadin natti himi. Waan nama akkas jedhee akkas jetteen annan galchu. Waan barbaadduuf san waan agarte san natti himi anis siif hin himaa sin jedhe. Ati natti himi kaa waan isheen siin jette. Yaa akii sitti hin himuu waa argite natti himi. Waa argee sin jedhe naan jettee mire waan argee san natti himiti sammuu wanni argite maal. Wanti mana kana keessatti argee mana kana keessatti otoo hin ta'iin shintibeetii keessatti waa argee wanti sun immoo waan salphaa miti waan qallaalii miti waan lubbuu nama balleessu jechuudha. Maali wanni lubbuu nama balleessu argite? Wanti kun yookiin anaaf qophaa'e yookiin siifiif qophaa'e yookiin Sa'idiif qophaa'e nu sadaniif qophaa'e. Maali inni ree? Afoo wanni sun maqaan qabu? Maqaa qabaa sitti muuf hin deema dhaggeeffadhu. Asiida shintibeetii keessatti argeen. Asiida. Asiida maal? Asiida. Asiida hin beektu. Eenyutu gaarii? Osoo uffata miicuu asiida shintibeetii keessatti argee. Isayyuu dhokatee wanni maksalaa jala seensistee uffata miicee ka'ee shintibeetiin qulqulleessa naan jedhu wanni maksalaa keessa akkasitti bantee keessa jirti. Akkasiin giddee gartee jettee. Hin agarre. Eenyu kaarsi kaa'e? Si? La yaani agarte akka yooma agarte akkamii agarte moo lafumaa fuutee waa wayii namarra dhoobbuun maali barbaachise? Ija teetiin garte? Argee jira. Maal agarte? Argee jira viidiyoo. Yeroo isii osoo keessatti agarte? Arge. Innaa ishiin viidiyoo waraabdee Sa'id akkas godha jettee argee jira. Asii immoo ishuma tasfiti. Yoo nama inni ta'e kan isin agarsiisa. Viidiyoo maal waraabde? Viidiyoo Sa'id akkasitti balleesse jettee akkasitti Sa'id qopheessitee jirti iyyuu asii. Sa'id otoo as dhufeeti Sa'iditti naquu deemti iyyuu. Rabbi baasee rabbi hambise malee. Eda kaleessanii fi deemi Sa'id yaa naan jette. Eega ishiin itti naquuf ishiin qopheeffattee jirti waan qopheeffattu. Bagumaa rabbiin as hin fidini Sa'id rabbiin hambise kaleessa. Ani immoo dawwalee Sa'idin illee mana kan hin dhufiini yoo natti waan malee yoo ana ta'uu barte malee hin dhufiini jedhee itti meera. Laala osoo aduu akkas hin jedhin dura kaleessa dirqiidhaan asii wallollee waltumnee asii dirqiidhaan deemi naan yaamtu malee naan jettee na ergite beekta. Ani ammoo ergasii akkas naan jette illee ani akkasii rakkoo barbaaddu argeeti Sa'idiin bira Sa'idiin birallee dhaquu dhabuu sun taane dhaqeetuma waan kanaa hin dubbanne akkanumaan dhaqdirma taa'ee biraa deeme. Maaliif yoo akkas isaa waan akkanaa jedhe inni illee amala isaan beektaa yookaan akkami isiintu akkas na goote jedhee dhufee rakkoo uumuu danda'a jedheetuma. Yaani awwaa takka illee dubbanne dhufeetuma hin didee naa didee jedheen akkasitti itti hime simattu. Akkami siidaa akkami adaasii yeroo sanuu jookii harka qabattee as dhaabatte yoo nyaata nu kennu bishaan nu giccuu akkas dhaabatte adaasii. Jookii qabattee dhaabattee yoo? Jookii waan akka bishaanii keessa jiru qabattee mana keessa dhaabatte. Ishiin kana qopheeffateetti bagumatti ittiin himin baguma Sa'idii waamin kaleessa rabbumatti sambise. Kaleessa isa qopheessitee fi jirti iyyuu akka viidiyoo gadhiisteetti viidiyoo iyyuu gadhiistee jirti. Viidiyoo sana iyyuu sitti agarsiisuu danda'an. Sa'idillee dawwalee ani itti meera. Erga nasiida mana keessatti argeeti itti mee jira. Of eeggadhu inni waan tokko nan gootu jedhee inni immoo xurii qeensaattuu hin galchine. Inni of hin eeggatu akkuma mana kana hin dhufne Sa'id. Sa'id enna fiddee dhuftee beekadhu Sa'id. Godinyaa kooteetti manuma kanatti fiddee dhufin Sa'id. Yoo godinyaa kee ta'e alatti waan tokko godhiif. As fiddee dhufin. Mana kana akka tasaa yoo si waliin dhuftanii mana kanatti sin argite sillachuu akkasitti lubbuu keessan kuchisiisti. Namittiin tun maaluma beetii akkamitti asii nama naquu fi akkanatti qabatee itti amsee. Ishiin gaa ergan badee namni tokko yoo badee baqa badeera jedheetuma balleessaa oole. Ishiin hidhamuun kiyya waan hin oolleef jette akkas goggoote. Hidhamuu ishii hidhamuudhaan baqa lubbuu namaas balleessee hidhamuun koo hidhamuudhaan nam badee jetteetu. Namni bade tokko badii irraan godhu. Kanaafuu ati illee of eeggadhu Sa'id illee akka mana kana hin dhufne. Wala Sa'id wala Abdillee. Anu lubbuu kiyya baay'ee sodaachaa jedhama. Amallee maali jedhee bara? Asii eessa gootee dhiyoo? Shinti beetitti hin ganna dhagaa akkamiin godha? Nan dhugaa. Amma dhugii siin jenne yoo dhugii siin jedhe eessa gootee siin jedhe malee. Gadiin gannaqe shinti beetii keessatti siin jedhe. Immoo achumatti dhiisee fi nurratti aanattu. Adda anin kun rabboon na himee akkasitti akkasuma itti himuu osoo akkas itti himee jiraadhe rakkoo guddaa uumame osoo ammoo akkasiin jettisanii isa fidee dhufee mana kana fidee jiraadhe rakkoo guddaa uumame ture jechuudha. Ani rabbi waan guddaa Rabbitu isa baase. Silaa ishiin qophooftee eegaa jirtiyyuu. Baga rabbiin harkatti fashaleesse ishiin rabbiin harkumatti fashaleesse akka yaada ishiiti ishiidhaan ta'u gizee hundayyuu. Gizee hunda ishiin garuu badii namaatiif hin kaate rabbiin immoo harkatti qaba. Adaawwanni isii akkana gubattuu yaani abadan meet fiddu malee. An ammoo akka waan inni dhaqee an na didee godhee asi dhufee yoo itti himee jenna akkami akkaan siin jedha akkami jettee asii balaa buutee wal lollee baraas keessa haala kana keessa wal harkifnee. Ati dogoggortee uma Se'id as hin fidin. Dogoggortee akka tasaallee guyyaa tokko as hin fidin. An sitti meera. Maal si bitadhee amma isa bira dhaqee dhaqaa jiru karaa deeme. Dhattee maal goota? Dhaqee waan isiin dalagartu kan guututti. Anutti meera silkiidhaan. Anutti meera of eeggadhu. Qaamaan dhaqee. Karaatti yoo argite illee irraa gorii daandii qayyaradhu itti meeraan. Daandii qayyaradhu karaa isiin fuula hoggattee miti maaliif beekaa Maa deemsa ishiitiin hin beeku anu fagootti yoon arge ishii beekaati. Anama deemee yaa'anii waa hunda Sa'iditti himee deema. Tamaam akka mana kana hin dhufne akka mana kana dogoggoree hin dhufne. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kun argitanii dhageessanii jirtanii waan achiinis jedhe. Ishiin edaa qophooftee dhuma turteeyyuu Sa'idiif qophooftee turte rabbiin garuu akkasitti harkaa fashaleesse. Rabbiin garuma nama qulqulluuti jechuudha. Namni tokko hin balleessin malee rabbiin nuti nama bira jiraata. Akka yaada ishiitti hin taaneef jechuudha. Isallee akkasitti kaleessa inni wal tumnee akkas wal goonee saalaa keessa wal harkisnee ishiitu tume malee inni immoo hin tumne. Maaliif akkuma viidiyoo irratti isinillee argitanii akkasitti mana keessa tumte inni asii deeme jechuudha. Se'id immoo akkasitti rabbiin oolchee maaliif gizee baay'eellee akkasumatti rabbiin biraa jiraatu. Waan yaadde kana waan daba namarratti yaaddu kana rabbiin gizee hundayyuu harkumaa fashaleessuun isiniin jedha. Isinillee akka waan tokko Se'idin goone du'aa godhaafin isiniin jedha. Akka rabbiin bira jiraatu akka ijoollee isaatiif jiraatu. Maaliif Se'id akka nama biraa miti inni daddafeetuma akka keenya lafarra osoo hin harkisiin irra boru osoo hin jedhin daddafeetuma irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf waan deemuuf akkasitti isatti aartee jechuudha. Akkamitti akkas godhattee of sodaattee of shakkitee akkas isa godhuu deemti rabbiin immoo harkatti qabaa jechuudha. Maaliif rabbiin homaa hin dadhabu. Kanaafuu rabbiin harkatti haa qabu ammallee isinillee du'aa godhaaf inni isiniin jedha akka rabbiin harkatti qabu akka waan tokko isallee hin goonin isiniin jedha sababa keenyaaf akka waan tokko hin taane du'aa godhaaf Sa'idiif isiniin jedha waan hordoftaniif galatooma ulfaadhaa kabajamaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura.